كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتو تكينيا كبجمو بغا نغان دفتن جچادا. سغنتا تينيا المحرمات، waan Rabbiin haraam godhee ta namni laaftutti ilaaleta jettu ta waliin dhaabbattuu taate, kutaa 23ffarra geenye jira. Gargaarsa Rabbiitiin turtiin teessan wajji haa taatu. الظهار، waan Rabbiin haraam godhe irraa namni jaarsi tokko, abbaan manaa, jaarsi jaartii ufii haadha ufiitti fakkeessuun zihaara jedhama. Afaan keenyatti jecha tokkotti hiikuun rakkisaadha. Zihaar, haadha jaartii ufii haadha ufiitti fakkeessuun, ati akka haadha tiyyaati naa jechuun, jecha kanaatu zihaara jedhama. Akkana isiin jechuun dilii gurguddoo, badii hamtuu, waan fokkattuudha, haraam, waan irraa fagaachuu barbaachisu. من الألفاظ الجاهلية الأولى، jechoota wallaalummaadha ka zamana waaqeffattummaa, zamana awaamummaa, namni akka horiidhaa homaan beeku, diin Rabbiin dhagayini, ta achumaan jechi sun nama keessatti ture, ilaa ammaa faca'ee wallaalaa namaa keessa jiru. المنتشرة في هذه الأمة، الوقوع في الظهار، أن يقول الزوج لزوجته: أنت علي كظهر أمي. ظهار wanni jaan kun jaartii ofii jaarsi haadha ofiitti fakkeessuun jecha fokkataa, jecha badaa, hojii hamtuu, wallaalummaa zamana waaqeffattummaa, zamana namni dhagaa fi muka gabbaru, ka Islaamummaan dhagahin, waan gaafas irraa ummata kanatti as seeneya. Akka jaarsi jechuudhaati jaartii isaatiin: ati narratti akka ayyoo tiyyaati, كظهر أمي, duydi kee akka duyda ayyoo tiyyaati naaf, ati naaf haadha tiyya jechuun jecha badaa, jecha fokkataa, jecha hamaadhaaya. وأنت حرام علي كحرمة أختي ونحو ذلك، ati akka obboleettii tiyyaati naaf, narratti haraam akka obboleettii tiyyaati, ati akka naa haadha tiyya, ati naa gartee ilmootii, waan akkanatti fakkeessuun jaartii. من الألفاظ الشنيعة التي استبشعتها الشريعة لما فيها من ظلم المرأة. Fokkattuudha jechuun shari'aan ni balaaleeffattee, ni mormite, irraa dhowwite jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى akka jeen ummata akkas waan akkasii san dalaguun: الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم, warreen dubartii isaaniitiin ati akkana aayyoo tiyyaati, ati naaf haadha tiyya isiidhaan ji'an, jecha kana zihaara kana isiidhaan ji'an, isiin sun waa haadha isaanii hin taane. Tokkoffaa duraanii kijiban jechuudha. إن أمهاتهم, haadhowwan isaanii waan taane, إلا اللائي ولدنهم, ta isaan dhalte, ta isaan deeyse sanii haati isaanii. Ta biroo yoo tun jaartii isaaniitiin ni kijibanii jechuudha. Kijiba ofii namtichi. وإنهم, isaan, ليقولون, ni jedhan, منكرا, jibbama, من القول, jecharraa jibbamaadha jedha, وزورا, cubbuu, kijiba, sakkaba, waan hin jirre oofanii dubbii fokkataa, waan dilii qabu jechuudha. وإن الله لعفو غفور, ربنا رارمادا رحمة الله قدادا. نمني مسلمة وانا كنارا وفي أبو قبايا kaffaaraa jabduu qabdi. Duuba dubbiin akkana qixaaxa guddaa jechuudha, qixaaxa guddaa qabdi. Namni waan akkanaa jee maaliin adabamaa? Maaliin adabama? Qixaaxa guddaa. لا يجوز للمظاهر من زوجته أن يقربها إلا إذا أتى بالكفارة. قال تعالى: والذين يظاهرون منكم من نسائهم, warreen dubartii isaaniitiin akka haadha tiyyaati zihaara kana godhan, ati naa akka haadha tiyyaati, akka obboleettii tiyyaati isiidhaan jedhan, ثم يعودون لما قالوا, eegasii waan jedhanitti ka deebi'an, فتحرير رقبة, lubbuu takka bilisoomsuu qabanii, من قبل أن يتماسا, isaan lameen wal tuquudhaan duratti, qunnamtii saalaatiif isitti haajamu, isitti haachuun duratti gabra tokko bitanii bilisoomsuun dirqama tahaaya. Kun yeroo gabri jiru, ammaan tana waan jiru. ذلكم توعظون به, kun akka ittiin gorfamtaniif. والله بما تعملون خبير, Rabbiin waan isin dalaydan keessa isii akkuma gubbaa isitti quba qabaataadha. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabi'iin. Namni gabra bitee bilisoomsun harkatin ka jaartii isaatiin jecha hamaa san jee osoo walitti hin deebinetti, osoo isii bira hin bulletti, qunnamtii saalaatii isitti hin dhihaannetti baatii 2 walitti dhaabbattuu tataate. Shahrayni mutataabi'iin, baatii 2 ta walitti dhaabbattu, ta guyyaan tokkollee itti ufuruu hin taane haa soomanuu yaa. Qixaaxa jabaa hamaa ulfaataa jechuudha. Min qabli an yatamaassaa, osoo isaan lameen qunnamtii saalaatiif wal hin tuyneen duratti. Faman lam yastaxic, namni baatii 2 soomanuu dadhabe, fa ixcaamu 60 miskiinan, nam 60 haa nyaachisuudha. Sababuma jecha tokkicha kanaatiin nam 60 haa nyaachisu. Dhaalika litu'minuu billaahi wa rasuulih. Wanni adabni kun nama baalage, adabni isaa naamusa hin qabne, ka jaartii isaa akkasitti wassafirra kaayameef, akka Rabbitti amantanii ergamaa Rabbiillee dhugoomsitaniif. Watilka xuduudullah, tun daangaa Rabbiiti, tun wasana Rabbiiti, tun gartee khaxxii tarree gartee bakka Rabbiin isinii daangaa Rabbiin isinii kaayeeya. Walilkaafiriina azaabun aliim, warra Rabbitti kafaraniif qixaaxa laaleessaatu jiraaya. Rabbi nu haa tiisu. Waan akkanaa jechuu irraa fagaadhaa, haasawa keessan eeggadhaa, hogguu wal loltan, hogguu walitti aartan, naa halaal, naa haraam, hiriyaa tiyya halaal ka je'u jira, ka ati naa haadha tiyya, naa obbole, waan akkanaa irraa arraba keessan fageessa. Wa illaa adaba guddaa akkanaa kana isin eeggataa jechuudha. Dogoggora akkasii keessa buutan taanaan gabra bilisoomsu, baatii 2 walitti dhaabdanii soomanu, nam 60 nyaachisu. Kanaan ala walitti dhihaachuun hin jiru jechuudha. Rabbi nu haa tiisu, bultii teenyas Rabbi haa tiisu. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.